Asham jane salamaka parediti maso jima jima badabuna lanam pareduma yade limusaka nabu sibaraka uton sida watu aduna tidite malweya masoko jala lanamite amina kalo etami badajalalo Ashama harka fune dawato ta Kenya YouTube Isaaq Zeenuu kan jiru subscribe gochuudhaan hordofaas ni janna warri maati kiyyan taane egaa otoon jaallatin qabsoo kan keenya jechan taanen taane nama keessa buuftanii akka kutaaniif kutaa wal qoode anamma fakkeenya oromiyaa keessaa jimmattan na dhadhe jimma maalakka taate isa seenaadhaan beeku caalaa isa keessa jiraateetti dhalatee guddatetu beekuu danda'a. Jimma jechuun yeroon isiniin jedhu gandummaadhaaf naan hin jedhinaati. Sababni isaa gochiiwwan tata'aa jiranu xiqqoosi warra FB kanarratti beekamtii qaqqabanuu fi maqaa dabalachuudhaa jedhanii wanni jarri goggoodhaa jiranu qabsoo kan keenya hedduu isaa sakaalaati jira jechuudha. Duubatti nu hambisaa jira jechuudha. Kun ajandaa diinni boca jechuu dandeenya. Warruma beekaadhuma nu ammaa jala fiigaa jirru kana jechan taane gaafa jedhaniidha nu nuti inni waan beekne qabsoo kan keenya gara gandaatti naannessina jechuudha. Amma barru hadhaa Haftamuun barreesse gara tokkoon yaada isatti fakkaate haa dubbatu malee Haftamuun kun eenyu gaafa jenneennu nama meeqa tordofa gaafa jenneennu baakgiraawundiin Haftamuu kun maa inni gaafa jenneennu dhugaa akka nuti deebinee wal nyaanu nu godha jechuudha. Sirriidha namoonni hedduu nama arrabsuu danda'u gama siyaasaatiinis haa ta'u amma fakkeenya barruu Haftamuu kana yoo argitaniittu ta'ee namoonni nama arrabsanu garri caalanu jala yeroo deemne jennu yuunivarsiitii Jimmaa maqaadhaatu yuunivarsiitii Jimmaa arraba barsiisee gadhiisee kan jedhu maali ajaranatu beekaa taanu maaliif akkas wallaalaa ta'an. Amma fakkeenyaan jimmatti waan adda dhadheef yoo dirqama an fakkeenya Jimmaa yuunivarsiitiin baradha. Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti kan baratu kutaa Oromiyaa hunda waan ta'eefi kutaa Oromiyaa hundarra darbe namoonni dhalattoonni Jimmaa achi keessatti baratan muraasa jechuudha. Parsantii xiqqoodha. Garri caalanu Wallaggaadha, garri caalanu Amboodha, garri caalanu Harargeedha, Shawaadha. Kutaa Oromiyaa guutuu harka caalanu Jimmarra kutaa Oromiyaa guutuu achitti barata. Amma fakkeenya an Jimmaadha. Yoon Jimmaa yuunivarsiitiitti baradhe namni Jimmaa ta'e yuunivarsiitii Jimmaatti hin baranne FB isaa gaafa banatee jedhu yuunivarsiitii Jimmaa jedhee jalatti barreeffachuun oolu gaafa biyya gaafatamu jechuudha. Jimmaa jechuun hin oolanu dirqama namoonni sun hundi Jimmaa yuunivarsiitiitti baratan jechuu miti yeroo kana jennu. Maaliif al tokko tokko waa beeknu maaliif wallaalaa taana amma sirriidha yaada isa fakkaate dubbatachuu danda'a. Haftamuun maaliif namoonni gara caalanu amma siyaasaanis haa ta'u deeggarsa adda addaatiin haa ta'u ijoolleen gandummaadhaanis haa ta'u waan tokko tokkonis haa ta'u ijoolleen Jimmaa garri caalanu warri miidiyaa hordofanu jechuudha. Warri amma fakkeenya biyyootan hambaa jijjiranu ijoolleen shamarran kan keenyaa gara caalanu inni kaan xiiqi keessa gaggalee kana biyyiin deeggaru jiraachuu danda'a. Yeroo kana keessatti nama faallaa isaa deeggaran arrabsuu danda'u. Kanaa jennaan jarri nama arrabsan jedhamee Jimmaan hundi akka kanatti arrabfamuun sirrii miti. Amma fakkeenya Kiar Beshir dhugaa dubbachuuf taanaan baay'een si kabaja baay'een si jaallatu. Walitti dhufeenya addi kanaan qabnu waliin barreessinee hin beeknu miidiyaa dhumarratti ol beekna garuu. Gidduu kana wannati babarreessaa jirtu akka Arsiiniif yookaan naannoon biraatiif Jimmaan walitti buugadhaa jirti. Kun qabsoo miti siif wallaalummaanis ta'uu danda'a yookaan immoo jibbiinsaanis ta'uu danda'a. Jecha kan kee kanaan nama meeqatuyyuu akka inni wal nyaatuu fi qabsoon keenya hammam akka inni takaalamu hubachuu dadhabdeeti ati. Hiriyoottan kan kee warri Dubaayiin jiran amma fakkeenya ijoollee Jimmaati. Jarra akka Maammi Aljaziiraa, jarra akka Abbaa Giddii, Maammas Zubeer, jarra akka Najaat, ijoolleen hedduun Dubaayiin keessa jiranu Kiyaara. Hiriyoonni kan kee ijoollee Jimmaati ijoolluma Jimmaa taanii warra wajjiniin qabsoo tokko deeggartanu qabsoo tokko qabsooftanu gaafa waa jechuudhaa jettu jara kanallee laaltu gaafa waa jechuudhaa jettu gootoowwan amma baddaa keessa jiranii kutaalee Oromiyaa hunda wajjiniin falmaa jiran laaltanu Haftamuutis
Nami tokko amma fakkeenya ololoo federaloo namni biraan achi kenneennaan sirbuun an danda'a sagalee waan an qabuuf. Sagalee waan an qabuuf sirbeefimmoo beekaa ta'uu beekaadhaan jechisiifamu. Dabalataan miidiyaa qophaatti banadhee waan an barbaadu jechisadhee yuutuubiitti fayyadamuu an danda'a qarshiidha waan ta'eef. Kun beekumsa nama an dandeessu beekamtiin beekumsaan hin dabaalamne waa tokko uummata wal nyaatisa malee bu'aa tokko hin qabu. Beekamtiin beekumsa hin qabne akka mana dagalee hin qabneeti. Akka mana utubaa hin qabneeti. Kanaafuu yeroo waa jennu, yeroo waa barreessinu, yeroo waa dubbannu of eeggannoon baay'ee barbaachisaadha. Dhimma kana liivii irratti hin baa'aa jennaan liiviin kan koo akkasiin akka kanaan dura sinitti himaa ture. FB'n kan koo na ugguretti jira. Akka liiviitti ba'uu hin qabu. Kanaafan gara toora yuutuubiitiin isinii dhufe. Na of kolchaa. Yuutuubii hojjetachuuf himite jechuudha. Gidduu kana wantan yuutuubii irratti dubbachaa jiru. Kanaa jennaan barreeffama ati barreessiti hadhaa jalatti FB'n gubbaan sababa kan keetiin ajandaan kana qofittii ta'ee jira. Inni beekaanis akka inni dubbatu, inni wallaalaanis akka inni dubbatu, akka namni wal ildiimu godhaa jira. Ati nama beekaadha. Ishi haa ta'u. Namoota hedduu hordoftoota hedduu qabda. Ijoolleen abbaan barbaadan maqaa yuunivarsiitii Jimmaatti yoo fayyadama Jimma aadaa qaba, duudhaa qaba, amantii qaba. Ijoollee maqaa Jimmaa of jalatti barreeffatanii nama hin arrabsinaa. Jimmaa nama kabajuudhaan beekama. Jimmaa aadaa ofii sireerraa ka'eetii keessummaa sireerraa bulchee ofii lafa bula. Hamma ammaatti jira kun tokko kan Jimmaan miidhan daawwam kana. Miidhamaan miidhameera kanattis itti boonuus qaba. Kun amantiidhas, aadaadhas, duudhaadhas, oromummaadhas. Qabsaa'otti Jimmaan keessaa biqilan laalaa jarrakka yaayaa bashir ko an Jimmaadhaan takka Jimmaaf qabsaa'anii hin beekanu. Jarrakka abduu. Jarrakka kadir zinaabuu ijoolleen akka jirtu baddaa jijjiiramu jireenya dhuunfaa isaanii jaardheen gaddadu jechuudha. An Jimmaa dheedhe Jimmaadhaaf miti kan inni qabsaa'aa ture. Gootawwan hedduun jechuudha. Kan nadhii gammadaati wajjiniin achi buuteen isaanii Jimmaan keessaa dhabaman jechuudha. Hedduudha. Dhalattoonni Jimmaa yuun beekumu. Kutaan biraa beeku miti. Kunis sammuu keenya irratti hojjetameeti. Akka nuu seenaan beekne godhameeti. Maaltu nuu dhibee keenyaati ammoos. Jara kamis bahu shamsaddiin amma fakkeenya jara nadhii gammadaati wajjiniin warra achi buuteen jaraa dhabameedha. Jarrakka dagaa deennoo kan wajjaalee miila meeqaan dhaabanii biyyarraa kufanii kuffisanii kufaniidha. Ijoolleen har'a jechuudha limmuun keessa ijoolleen hadhaa ajjeefamtee lafarraa harkifamaa jirtu jireenya dhuunfaa isii jiraachuu dadhabdeef miti akka Jimmaa taate Jimmaa qofaaf jiraachuu dadhabdeeti miti Oromiyaa guutuudhaaf jiraachuudha jedhaniiti. Ijoolleen Jimmaa akka jiranuu Wallaggaa jiru akka jiranuu Cibraa adda addaa keessa jiru Gujii keessa jiru Boorana keessa jiru bakki jarri dhabaman hin jiranu loltoota keessa jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti ijoolleen hiriyoottan kan koo namni meeqa warri baddaatti galan nama meeqan beekaan akka jiranuu hiriyoottan kan koo Jimmaan godina Jimmaa keessa hidhannoodhaan baddaa keessa jiru. Yeroo gaafa waa jettanii jettanu ijoolleen kun eenyuuf qabsaa jiran eenyuuf baddaatti galan jettanii ijaaddanu. Kaasee tabaaseef yookaan immoo yuutuubii irratti qoosaa waan adda addaa qoosee beekamtiin naa kennameef beekaa ta'uu hin danda'an. Beekamtiin beekumsa hin qabne akka mana utubaa hin qabneeti. Akka mana dagalee hin qabneeti. Kanaaf yeroo waa jettanu baay'ee of madaaluun baay'ee barbaachisaadha. Haftamu akka keetti. Akka sadarkaa kan keetiitti jecha akka kanaa sirraan eegamu. Gonkumaa jechuudha. Hin aarta taanaan ijoolleen dhufanii si arrabsaniiru yoo ta'e jedhee maqaa Jimmaatiin nama arrabsinaa. Maqaa yuunivarsiitii Jimmaatiin nama arrabsinaa. Kun baakgiraawundii Jimmaa balleessaa. Kun baakgiraawundii yuunivarsiitii Jimmaa balleessaa. Jettanii itti yaaduu danda'u. Kanaan hadhaa sirra ba'ee dubbadheef miira keessa galeef osoo hin taane hubannoo uumuudhaa jechuudha. Okay? Kanaaf wal haa kabajnu, wal haa hubannu, qabsoo keenya gara hin taanetti hin geessinaa. Ergaa kooti
mana dah wajan kadap. Biya jemasana, way biya jannata, namni fayan ture, aci cidalata, umar bin ture, bareda umata, gibe muci tu kanate. Jimma jimma, aci inkaba imma. Nagate dem ture dubaiti, asumato jene sorom nati. Europa, America, Canada, na distengo dani esumati. Ni jima unkurure dala, ni maganga esna gangala. Je jima ya biya jannata, ati kanat ifte sadimta. Kidmana lima da balbalati, sinsini hinkabdu ye roundati. Kidmana lima da balbalati. Sinsini inkabdu ye roundati Unanadam fifte ananiti Anogalanjira wakachiti Unanadam fifte ananiti Anogalanjiru esu Mwashoko inansi adu Anonambu imimanambu se Tamima galanjir bati Anonanana Unu kenya janesi amane Kasi frukune